Jaalalli dandagarummaa agarsiisa malee ni hafu. Ofiin jaaju ofiin boqoqsu lafa salphinaas ni jaaju. Naanumaatu irraa tuttuba ammas nama irratti lakkaa'u. Jaalalli karaa tokkoon illee haaloo saba sarratti hin ba'u. Saba koo waliif qabadha jaalala ija keessa waan ilaala. Amala samii shaakala akka jaamu gaadaraara. Simboo qabadha adara galuudhaaf mandaara haaraa. Yaadadhu seenaa qaraaniyoo maaliif daagattaam naafannoo naafandumaaf madaa'enoo. Yaadadhu seenaa qaraaniyoo maaliif daagattaam naafannoo naafandumaaf madaa'enoo. Gufannoo yaabbatee ilmaan namootaa babbilaatee mudaan qabu kan hin hojjetee addunyaa mara dinqifatee akka fayyinuuf dhiiga roobsee kanaaf jaallatee jiraatee mudaa cubbamootaa fi dhoksee humna fannootiin diina gogsee. Boleessatti jiniinnannaa ija baafachuuf karoorfannaa dhiiga Yesuus irraa ejjennee seetanaa ofitti firoomfannaa. Akka nama waaqa dubbannaa haalaan madaallee wal jaalannaa keessa garaatti dhagaabannaa afaan hin jaalallee fakkaannaa. Saba koo waliif qabadha jaalala ija keessa waan ilaala. Amala samii shaakala akka jaamu gaadaraara. Simboo qabadha adara galuudhaaf mandaara haaraa. Yaadadhu seenaa qaraaniyoo maaliif daagattaam naafannoo naafandumaaf madaa'enoo. Yaadadhu seenaa qaraaniyoo maaliif daagattaam naafannoo naafandumaaf madaa'enoo. Dubbatee fingoyyaamsiin yeroo fayyina kennaamasiin obboleessa kee hin jibbini seenaa Yesuus hin daagatini. Jaalalaan ofitti qabadhu dogoggora isaas irraanfadhu jibbaa xiqqoo sheddoo dhowwadhu onnee kee Yesuus hin galfadhu. Saba koo waliif qabadha jaalala ija keessa waan ilaala. Amala samii shaakala akka jaamu gaadaraara. Simboo qabadha adara galuudhaaf mandaara haaraa. Yaadadhu seenaa qaraaniyoo maaliif daagattaam naafannoo naafandumaaf madaa'enoo. Yaadadhu seenaa qaraaniyoo maaliif daagattaam naafannoo naafandumaaf madaa'enoo.